mirga namaa Itoophiyaa kaleessa amajjii 28 bara 2016 ibsa baaseen wixata darbe jechuun amajjii 20 naannoo Amaaraa godina Goojjam dhihaa magaalaa Mar'aawii keessatti humnooti nagaa eegsisaniif gara hidhattootaa gidduutti walitti bu'iinsa uumameen namoonni nagaan walitti bu'iinsa sana keessatti hirmaatin 80 ol ajjeefamu ragaan isa dhaqqabu ibsee jira. Ajjeecha sanatti dabalees dhiittaan mirga namaa kabiroon raawwatamuusaa ittaanaa daayirektarri gumichaa Tasfaayee Gammachuu VOA'f ibsaniiru. Humnoonni federaalaa hidhattoonni faannoo guyyaa sana naannoo sanatti lola geggeessanitti aansuudhaan siviilonni ajjeefaman 50 ol ta'u jiraattota magaalattii wabeeffachuudhaan Reuters kaleessa gabaasuun isaanii yaadatama. Ittaanaa daayirektarichi Tasfaayee Gammachuu garuu lakkoobsi namoota du'anii 80 akka caalu ragaan nuti arganne madda amanamaarraatii jedhan. Sababa ajjeechaa kanaan jiraattonni naannoo isaanii gadhiisanii ba'aa jiraachuu ragaan isa ga'uu isa maguun ibsasaa keessatti tuqeera. Sababa labsii hatattamaan qaamni seera raawwachiisu aangoo guddaa kennameefitti fayyadamuudhaan dhiittaan mirga namaa hedduun keessumaa naannoo Amaaraaf magaalaa Finfinnee keessatti raawwatameera jedha isa maguun. Labsiin sun haareffamuun na yaaddessaa jechuudhaan rakkoo walitti bu'iinsaa jiru mariidhaan furmaata itti kennuu barbaachisaa ta'uu eereera. Gama mootummaan deebii argachuuf yaaliin ta'e hin milkoofne jechuudhaan Keenedii Abaate Finfinneerraa gabaaseera. Gareen mana maree waliigalaa dhimma islaamummaa Itoophiyaa hooggantoota mana maree dhimma islaamummaa naannoo Tigraay wajjin mari'achuudhaaf roobii har'aa magaalaa Maqalee seenee jira. Gareen pirezidaantii mana marichaa Sheek Haji Ibrahim Tufaatiin hoogganamu yommuu Tigraayin daawwatu erga wal waraansiin naannicha keessatti taasifamaa ture dhaabbate asii isa jalqabaa akka ta'e beekameera. Sababa wal waraansaa naannicha keessa tureen kan ka'e mana maree dhimma islaamummaa naannoo Tigraay irraa kan komiin irratti dhiyaatee ture manni maree dhimma islaamummaa Itoophiyaa dhiyeenya kana ibsa baaseen komii irratti dhiyaatee fi dhiifama gaafachuun isaa ibsameera. Manni maree dhimma islaamummaa biyyaalessaa dhiifama gaafachuu isaa kan simatanii pirezidaantiin mana maree dhimma islaamummaa naannoo Tigraay Sheek Aden Abdulqaadir Juhar walitti deebi'anii waliin hojjechuun islaamoota amantoota musliimaa Tigraay fi waan gaariidha jedhanii jiru. Sirna simannaa garee biyyaalessaa kana irratti kan argaman pirezidaantiin bulchiinsaa yeroo kan naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa haasaa taasisaniin waldhabdee dhiifamaa fi nagaadhaan hiikuun waan jajjabeeffamuu qabuudha jechuu isaanii Mulgeetaa Tsibaa Maqalee irraa gabaasee jira. Gara oduu biraatti boombii magaalaa Moqaadishoo keessatti raawwatamee lubbuun namootaan 8 galaafatee fi kan immoo madeesse qorachaa jiraachuu isaanii aanga'oonni biyyattii beeksisanii jiru. Aanga'oonni Somaaliyaa kanneen Moqdishoo keessaa kibxata kaleessaa haleellaa boombii walittaanuun gabaa magaalaa Bakaaraa keessatti raawwatame yoo xiqqaate namoota 8 galaafate kanneen biroo 19 madeesseef eenyu akka itti gaafatamu adda baasuuf yaalaa jiran. Abbootiin qabeenya daldalaa gabaa sanaa akka jedhanitti dho'iinsi sun suuqiilee meeshaa elektirooniksii gurguran kanneen walittaananii jiran irratti fuulleffate. Dho'iinsa sanaaf sababaa kan ta'e dhukaasa suuqii sana keessa kiyyeeffameen ta'uu aanga'oonni Moqdishoo dubbataniiru. Aanga'oonni haleellaa dhaabbilee daldalaa irratti raawwatame kana duuba ka'umsi akkamii akka jiru hin ibsine garuu aangawaan nageenyaa maqaan isaanii akka tuqamu hin feene tokko VOA sagantaa afaan Somaaleef akka himanitti haleellaaleen sun kaameeraan ittisa nagaa kan CCTV jedhamu dhaabbilee daldalaatiin dhaabamuu waliin kan wal qabatedha jedhan. Waggaa darbe ejensiiwwan nageenyaa akka Somaaliyaa dhaabbileen daldalaa kaameeraa ittisa nagaa akka dhaaban gaafataniiru. Abbootiin qabeenyaa suuqilee tokko boodar namoota garee hidhattoota islaamummaa Alshabaab irraa ta'uu isaanii dubbatan irraa bilbilame kaameeraa sana akka hin dhaabne akeekkachiisi itti kennamu ibsaniiru. Aanga'oonni biyya Seenegaal erga seeratumtoonni mormitootaa ta'anii yaada aangoo pirezidaantummaa dheeressuu mormuudhaan adeemsa sagalee daanqanii booda filannoon biyyattii keessatti taasifamuuf ture yeroo biraatti darbee jira. Paarlaamaan Senegaal filannoo pirezidaantii biyya Afrikaa dhiyaa hanga muddee 15tti tursiisuuf wixata darbe sagaleen kenne adeemsa sagalee kennuu jeequmsaan guutameen kan geggeessame yoo ta'u miseensonni seeratumtoota mormitootaa kanneen filannoo murteessaa ta'e kana ilaalchisuudhaan murtii pirezidaantii Maakisaal kanaan dura murteessan irratti falma geggeessan
humnaan mana maree sana keessaa baafamaniiru. Humnoonni naga eegumsaa gamoo seeratumtoonni keessatti wal ga'an weeraruudhaan seeratumtoota mormitootaa kanneen adeemsa sagalee kennuu filannoo pirezidaantii jalqaba fulbaana 25 geggeeffamuuf beellamame dhaabsisuu yaalan humnaan gamasii baasaniiru. Seerri ba'e sun aangoo pirezidaanti Maakisaal kan silaa eebila 2 dhumatuuf jiru yeroo isaa dheeressa. Aangawoonni wixataa qabee tajaajila intarneetaa sababaa deeggarsi mormitootaa heddummaateef ugguranii jiru. Seeratumtoonni seera ba'e kana ifatti falmaa ennaa jiranitti humnoonni nagaa eegsisan biilsa seeratumtoonni keessatti walga'an fuullee hiriiranii mormitoota jiran irratti gaazii mimmaansu biifanii jiran. Daandii magaalaa guddoo Daakaar irratti mormitoonni hoogganaa biyyattii mormuudhaan gom'aa gubaa turan hedduun to'annaa jala oolanii jiran. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinken lolli akka dhaabbatu yaada garee Hamaasiin dhiyaate ilaalchisuudhaan aangawoota Israa'el wajjiniin mari'atanii jiru. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinken roobii har'aa hoogganoota Israa'el waliin waa'ee lola Gaazaa keessaa dhaabachuu fi booji'amtoota Hamaasiin qabaman gadhiifamuuf yaadame irratti mari'achuuf Israa'el keessa jiru. Walga'iin muummicha ministeeraa Israa'el Benjamin Netanyahu, ministirii ittisaa Yoo'aaf Galaantiif pirezidaanti Isaaq Herzog waliin taasifame kun kan geggeeffame Bilinken hoogganoonni Hamaas yaada dhiyaate kanaaf deebii kennan erga jedhanii guyyaa tokko booda. Bilinken gaazexeessotaaf Kaataar Dohaa keessatti akka himame kana cimsitee qorachaa akka jirtu akkasumas odeeffannoo isaa Israa'el waliin qooddachuu dubbataniiru. Hanga dandeenye waliigalteerra akka ga'amu yaalaa jirra. Waliigaltee sana haaromsuu qofa otoo hin taane dhimma iggitamtootaaf bu'aa isaa waliin wal qabate akka babal'atuuf cimnee hojjennaa jedhan Bilinken. Dohaa keessatti Bilinken wixata kaleessaa hoogganaa biyyattii Tamiim Biin Hamaad Altahaniif muummicha ministeeraa Qaataar Mohammed Biin Abdurrahmaan Altahanii waliin marii geggeessaniiru. Karaa nama afaan hiikuutiin Altahaniin tuuta oduuf ibsa kennaniin iggitamtoota ilaalchisee haala waliigaltee sanaa gama laaleen Hamaas irraa deebii argannee jirra. Deebii jirus yaadawwan hanga tokko of keessaa qaba garuu walumaa gala gaariidha jedhan. As Waashingtanitti immoo pirezidaantiin Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden deebii garee hidhattootaa kanarraa kenname xiqqoo ol kaasuun hafarfame jechuun mariin kun itti fufee jira jedhan. Yuunaayitid Isteetsi Masriif Qaataar yaada dhukaasa dhaabuu yeroo ammaa ilaalamaa jiru kana qopheessuuf gargaaraniiru. Kunis lolli torbanneen hedduuf akka dhaabatuuf booji'amtoota Hamaasiin Gaazaa keessatti qabaman gadhiisisuu ka dabalatu ta'a. Dhimma nageenyaatiin wal qabatee mormii kan kaasan miseensonni mana maree bakka bu'ootaa Yuunaayitid Isteetsi aanga'aa olaanaa kan dhimma nageenya biyyaalessaa aangoo irraa kaasuudhaaf yaada dhiyeessanii mormuu isaaniitiif jecha afaan yaa'ii mana marichaa irratti mormii cimaa kaasanii jiru. Miseensonni maree bakka bu'ootaa Yuunaayitid Isteetsi aangawaa gameessa dhimma daangaa kan pirezidaanti Joo Baayideniin aangoorra akka bu'aniif sagalee kenname faallaa dhaabachuu isaaniitiif afaan yaa'ii mana maree kata'an irratti mormii guddaa itti kaasan. Sagalee kennameen 214 sagalee haa kaafaman jedhu yoo kennan 216 ammoo mormaniiru. Riippaabilikaanonni 4 hooggansa isaanii kan morman yoo ta'u Dimookiraatota waliin ta'uudhaan himannaa ministeera nageenya biyyoolessaa Alejaandroo Maayorkaas irratti dhiyaate mormaniiru. Riippaabilikaanonni mana maree Maayorkaas itti yaadee daangaa dheeraa Meeksikoo waliin jiru mirkaneessuu irratti laaffatuuf ibsa kijibaa koongiresiif kennuudhaan amantaa uummataa cabsaniiru jechuudhaan himatan. Maayorkaas badii tokkollee hin qabu jechuun kan haalan yoo ta'u aangoo irra jiraniif illee falmaniiru. Aangoo irraa kaafamuun Alejaandroo Maayorkaas fashalus waggaa filannoo kana keessa walfalmiin dhimma immigireeshinii irratti ka'u hammaatee jira. Qorannoon akka agarsiisutti Tiraamp baatii sadaasaa keessa Baayiden waliin dorgommii irra deebii geggeessuu malu jedhame irratti ennaa qophaa'aa jiranitti dhimmi immigireeshinii kanneen sagalee kennaniif yaaddoo olaanaa ta'ee jira. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Gamtaan waldaalee siviilii dubartootaan durfamu 15 waltumsuudhaan har'a miidiyaadhaaf ibsa kennaniin walitti bu'iinsa naannoo biyyattii adda addaa keessatti uumamee jiru mariidhaan akka hiikamu gaafatanii jiru. Ibsa guyyaa har'aa Finfinnee keessatti kenname irratti hundeessituudhaa fi daariktera waldaa misooma dubartootaa Sinqee jedhamee beekamu kan ta'an Zartihuun Tafarraa yeroo walwaraansaatii fi walwaraansa booda dubartoonni fi ijoolleewwan miidhaa walqixa ta'etu isaan mudata jedhanii marii nageenyaa kamiinuu irratti dubartoonni akka hirmaatan gaafatanii jiru. Tsahaay Daamxoo gabaasa dabalataa qabdi.
Ibsa waloo waamicha nagaaf jechuun dhaabbileen siivilii Itoophiyaa dubartootaan hoogganaman miidiyaaleedhaaf har'a kennaniin waldaaleen kunneen waldhabdeen biyyattii keessatti bakka adda addaatti adeemsifamaa jiruun dubartootaa fi daa'imman miidhamtoota taasisaa akka jiru akeekaniiru. Kanneen ibsa kana kennan keessaa tokko kan ta'an hundeessituu fi daayiriktarri olaanaa Siinqee Women's Development Aadde Zartiiwun Tafarraa dhimma ijoo ibsichaa eeraniiru. Hundi keenya iyyuu ilaallata. Nagaa barbaanna. Nagaadhaan baanee nagaadhaan galuu barbaanna. Haadholiin keenya, obboloottan keenya, daa'imman keenya nagaan baanii nagaan galuutu isaanirra jira. Yoo nagaan jiraate biyyi jiraachuu danda'a. Kanaaf sagaleen keenya nuuf dhaga'amu jennee kanarraas itti walitti qabamne. Aadde Warqinash Beegii hooggantuu Tarkaanfii Development Associationiiti. Sababa rakkoo nageenyaatiin dubartoota balaa uumamaa fi namtolcheetiin miidhaman bira gahuun deeggaruufillee rakkisaa ta'uu Aadde Warqinash ibsuun mootummaa fi waraanni bilisummaa Oromoo marii araaraa eegalanii marsaa lamaan bu'aa malee xumurame itti deebi'uu qabu jechuun gaafataniiru. Mariisuu itti nuufaa fufuu addaan hin citiniin dubartoonni rakkachaa jiru. Ijoolleen durbaa ba'anii galuu hin dandeenye, barnoonni dhaabbachaa jira. Kanaaf gama hundumaanuu nagaatti koottaa jenneetu kan sagalee keenya dhageessisuu kan barbaanne. Lafa nageenyi hin jirre hundumaa nagaan haa bu'uu kan jedhudha gaaffiin keenya. Aadde Saartuu Shamsaddiin hooggantuu fi hundeessituu waldaa namoomaa Firaalleetooti. Walitti bu'iinsa keessatti qaama kamirrayyuu dubartoonni miidhamoodha jechuudhaan wayita marii araaraaf taa'amu dubartoota moggaatti qabuun hafuu qabaa jechuun gaafataniiru. Yeroo waraanatti hirmaatan kan hirmaachaa jiran dubartoota gama lamaan irraayyuu. Amma yeroo mootummaas ta'e qaamni hidhataa waboo namoota mari'ataniif ergan hirmaannaan dubartoota duwwaadha. Dubartiin takka kan hirmaattiin jirtu. Waraanaaf garuu ilmi dubartiin deesse waraanatti hirmaata, abbaan warraa dubartiin hirmaata, dubartiin abbaa warraa malee hafti, manni abbaa malee hafti, haati ilma sii malee hafti osoo gochuu jala duutee dabartii jechuusi. Kana jechuun dhimmi dubartootaa siin laallata. Yeroo marii ta'e dhiibti qoftiin hin mari'atti, yeroo waraana ta'e dubartiin siin hirmaatti. Kuni haqa ifa jiru. Akka dhaabbilee miti mootummaa siyaasarraa bilisa ta'anii mirga namummaatiif dhiibbaa godhustee gargaaruu irratti hojjetuu tokkotti nuti dubartoonni akka hirmaatan barbaannaa jechuudha. Dubartoonni kan hirmaatan dhiibbaa uumuu waan danda'aniif kan hubatee arge kan rakkina san keessa jiru dubartoota. Dhaabbileen kunneen marii nagaa mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti taasifamaa ture itti fufsiisuuf waamicha nagaa kan dhiyeessan ta'uu kan himan ammoo hooggantuu Addooyyee Center for Ethiopian Women's Empowerment Aadde Daraartuu Margaati. እንደ ሴት መሪ ሲቪል ሶሳይቲ ሊደርስ ማድረግ የሚገባን ብዙ ነገር አለ። ማድረግ ከሚገባን ነገሮች ደግሞ አንዱን እያደረግን ነው ያለነው አሁን። Akka waldaalee siivilii dubartootaan hoogganamaniitti hojiilee adda addaa karaa kallattii fi alkallattiitiin waan hojjetamuu qabu hundaa'u hojjechaa jirra. Waamicha nagaa yeroo taasisnu inni kun isa jalqabaa miti. Irra deddeebiidhaan waamicha nagaa taasisaa turreerra. Sababa rakkoo nageenyaatiin dubartootarra miidhaan qaqqabu lakkaawameen dhumu. Rakkoo garaagaraatiif saaxilamaa jiraatu. Dubartoonni irra jireessaan rakkoodhaaf saaxilamoo ta'an garuu yeroo mariin gaggeeffamu immoo dubartoonni moggaatti qabamu. Kun hafee dubartoonnis marii keessatti qooda fudhattoota ta'anii furmaata rakkoo kanaa ta'uu qabu. Kanaaf qaamolee hundi kanarratti xiyyeeffachuu qabu waan jedhus dhaamu barbaanna. Dhimma kana waliin wal qabatee koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa yeroo garaagaraatti ibsa baasaa tureen walitti bu'iinsa Itoophiyaa keessatti keessumaayyuu naannoo Oromiyaa fi naannoo Amaaraa keessatti adeemsamaa jiruun namoota nagaarra miidhaan qaqqabaa akka jiru ibsuunsaa ni yaadatama. Keessumaayyuu dubartoonni fi daa'imman ammoo caalmaatti miidhamoodha. Sababa walitti bu'iinsa kanaan jechuunis koomishiniin kun eeruunsaa ni yaadatama. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa. Yuunaayitid Isteets humna waraanaatii fi fala furmaata dippiloomaasii irratti dhiibbaa taasisuudhaan waraana bal'aa giddu gala bahaa keessatti taasifamaa jiru to'achuudhaaf yaalaa jirti. Dhimma kanarratti gabaasni Veeroonika Valdaraasiin qophaa'e ittaanee isinii dhiyaata. Yuunaayitid Isteets sanbata dheengaddaa garee Huutii isa Yaman keessatti argamu irratti bakka 36tti haleellaa raawwattus garee Huutiitii fi milishoota Iraaniin deeggaraman warreen walakkeessa bahaa keessa jiran irratti
Tarkaanfii fudhachuu akka hin dhaamne ibsuudhaan akeekkachiisa dabarsanii gorsaan dhimma nageenyaa mootummaa Yuunaayitid Isteetsi Jaak Suleevan marii dhaabbata televezyiinii ABC sagantaa Meet the Press jedhamu irratti taasisaniin. The central purpose of the strikes has been to take away capabilities from the wiirtuun sababa haleellaa kanaa garee Iraaniin deeggaramuu fi Iraaqii fi Sooriyaa keessa maandheffatee humnoota keenya irratti haleellaa raawwachaa jiruu fi garee Hutii isa galaana diimaa irratti dooniiwwan irratti miidhaa geessaa jiru dandeettii dhabsiisuudha. Haleellaawwan kun dandeettii milishootaa fi garee Hutii dadhabsiisuu irratti bu'aa qabeessa gaarii akka ta'anitti amanna. Yommuu barbaachisaa ta'ettis tarkaanfii keenya itti fufna. Haa ta'u malee gareen Hutii haleellaa lola Israa'eel Hamaas irratti taasisaa jirtu haaloo ba'uudhaaf jedhe akka itti fufu ibsuudhaan dhaadatee jira. Akka dhaabbanni fayyaa Gaazaatti argamu inni Hamaasiin geggeeffamu jedhetti erga lolichi jalqabame asiin rasaasa gamasii gamanaa dhukaasamuun lammiileen Palestaayin 27,000 ta'anii kan du'an yommuu ta'u 66,000 ol kan ta'an immoo madaa'aniiru. Naabil Mohiseen Abuu Naashtaan ministeerri mootummaa Yemeniin dhimma lola Israa'elii wajjiniin taasifamaa jiru ilaalchisuudhaan akkas jedhan. مقومات الحياة خرجت أبناء اليمن قبائلها بسلاحها ورجالها. Wanti nuti arginu weerara, marfamuu, duguggaa sanyii fi uggura qoricha obboloota keenya Gaazaa jiranii irratti taasifamaa jirudha. Lammiileen Yemen gosootni ishee meeshaan waraanaa fi dhiironni ishee weerara kana dura dhaabbachuuf waan danda'an hojjechuuf qophaa'aa jiru. Waraanni Israa'eel taasisaa jirtu deebii haleellaa gareen Hamaasii onkoloolessa 7 bara 2023 raawwateeti. Haleellaa kanaan namoonni 1,200 ta'an du'anii kan 240 ta'an immoo Hamaasiin butamanii fudhatamaniiru. Dilbata kaleessaa muummichi ministeeraa mootummaa Israa'eel Benjaamin Naatanaahuu akka jedhanitti kutaawwan waraanaa Hamaasii yookiin baataaliyoonii 24 keessaa 17 kan ta'anii lola amma ammaatti taasifameen rukutamaniiru. Warreen hafanis faana bu'aa akka jiran dubbatanii Netanyaa'uun. כדי להשיג את היעד הזה דרושים 3 דברים. Kutaaleen loltoota Hamaas warri hafan caalaan isaanii dugdee kibba Gaazaa fi Raafaa keessa jiru. Isaan irrattis tarkaanfii ni fudhanna. Daawwannaa ministeerri dhimma alaa Antooni Bilinken dhiyeenya kana kutaa walakkeessa bahaa keessatti taasisan hordofuudhaan Yuunaayitid Isteetsi yaada fala dippiloomaasii barbaachuu cimsitee itti fuftee jirti. Waliigalteen lola dhaabuu akka taasifamu lammiileen Palestaayin Israa'eliin qabamanii jiran akka gallakkisaman namoottan Hamaasiin butamanii fudhatamanii akka walaba ba'an haala taasisuu danda'amu irratti wanti lafa irratti hojjetamaa jiru jira. Gorsaan dhimma nageenyaa mootummaa Yuunaayitid Isteetsi Jaak Suleevan dhimma kana irratti yommuu dubbatan. The president has put his shoulder to the wheel on this. He has spoken to the leaders of both. President Biden dhimma kana irratti xiyyeeffannaa kennuudhaan hojjechaa jiru. Hooggantoota Kaataarii fi Masrii waliin dubbataniiru. Lamaan isaanii iyyuu dhimmicha gidduu seenanii hojjechaa jiru. Nu gama keenyaan gita keenya Israa'el waliin wal quunnamtii walirraa hin cinne gochaa jirra. Hamaas gama isaatiin yaalii namoota butamanii fudhataman manatti deebisuu tole jedhee fudhachuu qaba. Waliigaltichi waan yeroo gabaabaa keessatti ta'u akka hin taaneef yeroo addaan ba'ee lafa kaahames akka hin qabneedha Jaak Suleevan kan dubbatan. Haasaan Jaak Suleevan kun kan ifa ta'e erga dhaabbanni mootummoota gamtoomanii jimaata dheengaddaa haalli naannoo daangaa Raafaa keessa jiru. Keessumaa haala lammiilee Palestaayin bakka sana qubatanii jiran irratti dhiibbaa abdii kutannaa uumaa jiraachuu isaa akeekkachiisee booda ta'uu isaa ibsa.